Wabarakaatu maatiiwwan kiyya. Akkam nagaa fayyaa jirtan? Nagaa fayyaa, wallaahi alhamdulillah rabbil aalamiin. Mee akkam jirtan? Har'a obboleessa kiyya qabadhee dhufe, giddimaan qabadhee hin dhufe. Mee wallaahi waan mee salaamata gaafa hordoftoota dhufa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, jirra jirtu? Baay'ee isin aare, wallaahi baay'ee wal komanne. Yoo akkana taate awwaalarra waliin dhaabannu jedha. Namummaan tokko namummaan keessaa eessa jirte, garam badde na gaafatu na agarre. Koomentii keessan numan laala. Kanaafuu deebi'ee dhufee jira, baga jiraattanii. Wanni isin irraa banneef illee akkuma beekamu aruuzarra turre. Sargirra jirraa, kanaafuu baay'ee ciqiciqimmaan bilbilaan jajjabaatee jennaan irra ka'ee ija kaameraadha duratti as ba'e jechuudha. Kanaafuu viidiyoo nu gadhiifnu ilaalaa hin jirtanii, kanaaf onlaayinii irraa bade. Waa'ee dhimma sargii dhimma keessanii miti, dhimma kiyya waan ta'eef kun dhimma isin galchuu miti. Sababni an ija kaameraa duraa dhabamee social media irraa dhabameef tokkoffaa viidiyoon laalamaa hin jiru, maal godhan inni bilaasha ifaa jaga jedhu irraa kaka'e jechuudha. Gadhiisee keessaa bahee dhuftu malee akkana daawwattoonni si barbaadu jiranii, koomentii si gaafataa jiranii jennaan achii ka'ee as bahe jechuudha. Kanaafuu maal goona, yoo viidiyoo isin ilaalaa hin jirre ifaa jiru dhiisuu wayya jenneeti kaa, maal goona. Kanuma jechuun haalli itti banneef waan biraatiif miti. Maatiiwwan kiyyaa, sirriidhaa sirrii jedhee viidiyoo namaan laaltan eeyyeen odoo numa fe'an maal taatan garuu hoo isin namaan laalle Oromoo wantu namaa laala, please. Wallaahi hoo laaltan maali maal jechuun uummanni kun maa walii laala? Wallaahi ummata bal'aa, ummata dabaa wallaahi, please. Wallaahi yoo namni duraan ol baheetiin Oromoon akkana akkana jedheetiin wal arrabsu, wallaahi ani hin jaaladhu. Lamin gaafa namarra ga'e argan jechuun maal isin garuu maal qaba, maal rakkoo qaba yoo laaltaniif hin jettan? Maa feedbackii isinitti bicha kana baay'eellee ka'atuun hin barbaachisu. Rabbummaan keerii haa go'u. Maa nama tokko lamaati miti barkun, waan ummatuma hundaati, abbuma hunda hojjeta. Bakka jechuun bakka isinitti hin tolin homaa rakkoo hin qabu, isin rakkisullee hin barbaachisu. Namoonni tokko tokko, hiriyoonni kiyyallee keessan natti bilbilaniitiin, obboleessi kee mee aruusarraa hafee, mee maaliif nuuf finne, mee fidii naan jettanii. Maal godhan, maal godhan? Na dide. Sababni na fiddaniif maali? Na dide. Viidiyoon gadhiisee tokkochaa yoo ilaalutti jirtanii, maali sababni viidiyoo aruusaa keessanii dhiisuuf? Dura viidiyoon gadhiise jala deemaa takka takkaan share, like, subscribe gochuu laala, sammoota viidiyoo aruusaa keessanii dhiise. Waa'ee aruusaallee sammoota walitti taasisuuf dura kanaa laala, kanaa hojiirra oolcha. Kana waan ta'eef ani kanuma aaree jiba miidiyaa kanarraa yoo dhabamee maal godha? Iyyanii balaan meeqaa bu'ee akkasiin namaamanii na fidanii waan akkasiitii haaluma kanaa fi. Kiyya, mee waan aruusa keetti irraa xiqqoo waa qabu. Lakki, waa'ee aruusaa irraa har'a naasofnu guyyaa naasofnu jira waan ta'eef suuta yeroo bal'aa fudhanne, sa'aatii dheeraa fudhannee, bifa haarawaan viidiyoo garaagaraatiin, viidiyoo sargii irraa, viidiyoo adda addaa irraa koraabban gara daawwattootaatti gabbaafna. Alaa kullaalittuu baay'ee nama hin gammachiisu, alhamdulillah hin taati, homaatii miti. Isin jabaadhaatii itti fufaa, viidiyoo share, like, subscribe godhaa. Nooliin yoo ka deemtan taate waa baay'ee argattanii isiniin jechuuf as bayan. Haganumaaf dhufee iyyuu nagaa jiraadha. Hordoftoota kiyya, baay'ee mufatee jira. Ka maal godhare sila jechuun bakka yaa siifuun laallamu maal go'aa? Innaas viidiyoo kiyyallee takkaayyuu gadi hin baasin, ka ce'allee wanna takka gadi hin baasin naan jedhe jechuudha. Inuu hin laallamu, maal gootaa gadi baaftaa naan jedhe. Bakka jechuun akkuma je'e irraa haasa'e sanuu ta'e, mee inuuyyuu laallamu, maal gootaa gadi baaftaa? Wanti gadi baaftuuf takka hin jirtu. Innaa har'aa anumatu rakkiseetiin waame, amma immoo dalagarraa waan boqonnarra jiruuf jechuu mana jiraa yeroo kanatti waameetiin hin jee malee yeroo dalagaa wanta ta'eef inuuyyuu naan dhufuuyyuu silaa. Innaa haruusaa mucoo manatti gateetiin dhufee, mucoo dhaddoo fi mana jirti, dhiifama naa go'aa. Hanguma kana haasa'uu fi insha Allah of dura yoo isin waan viidiyoo nu laaltan ta'e, ka haruusa isallee hundaan hayyamee gadi dhiiftaa naan je'e. Garuu akka akkana laalan kana maal gootaa gadi dhiifta naan je'e. Innaa mucoo isallee qabannee tiniin hin dhufnaa, anaa isaa, mucoo isaa jenneetiniin. Innaa yoo laalin immoo gaduu hin dhiisinii yaan jedhu immoo wanna inni nan hayyamin, wanna isa hin gammachiif ani gadi dhiisuun immoo natti hin tolu. Sagantaa shagga shagga baay'ee bareeda bareeda saalaan kireeffameeti, waan shaggaa sagantaan ka durallee ka duuballee baay'ee bareeda. Wanti biroo akkuma jirutti haa jiru malee sagantaan baay'ee bareeda. Hoo gadhiisillee kuma tokko rakkoo qabu, gaaruu isa hayyamsiisuun dirqama. Bakka inni hin jaalatinis sagantaa isaa gadhiisuu jechuun waan hin taane tokko innaa. Gamma kanaanu tokkoffaa sababni isiillee itti aaree onlaayinii irraa dhabame waa'ee amma aruuzaa tokkollee xiqqoo isii maal guyyaa tokko waraabdee gadhiifte na fakkaate. Viidiyoo sana argee baay'ee mufii guddaa na dhagame. Namni akkanumaan lafaa ka'ee viidiyoo namaa akkasii gabbaasaa jiru. Sirriin goone waan achirraa feene rabbi jedhe viidiyoo aruuzaa kana. Dhiifama naa godhe, maal sitti fakkaate? Dhiifama akkanaa gootu si gaafa jechuun bar wanna ati ani hordoftoota kiyyatti maal mul'isaa booda natti aaranii jedheetiniini bakka akka atis na arrabsiteetiniin jennaan, akkuma ani waa si godhe na arrabsiteetiniin jette, na arrabsitee jennaan an odoo isaaf xaaru akkamitti na arrabsa ka jiru aareetiniin gadi dhiise. Bakka wanni isin waraabu jiru dubbiin akkana jedhee wal sobdanii bar suni bar rakkoo hin qabu, garuu isa bal'inaan booda irratti haasofna, isuma waliin teenneetuma guyyaa tokko isinii gadi dhiifna waan jiru ishii jedhee. Akkasii jabaadhaa, viidiyoo laalaa, viidiyoo naa laallamu yoo viidiyoo laallamee. Wanni social media irraa dhabamneef illee tokkoffaa waan kanaa, deebi'ee immoo yeroo illee yeroo hojiitii walafoo dhufnee dalagaadha. Akkuma beekamu yeroo kana. Ceekeetii fi nu ka busy taane. Waa'ee cidhaa irrallee ciidhi biyaansii guyyaa takka lamaaf busy nama godha, gara torbee tokko ol bulii 15 ol ciini busy nama godhu hin jiru. Kana keessatti immoo hojiidhaan walafoo dhufnee yeroo amma keessa jiru kun yeroo oomisha alaa sassaabanii oomisha alaa galchan irra waan jirruuf kana kanaan wal qabatee kana kanaan wal qabatee Rakkoo bira qabda. Social media irraa dhabamuu kiyyaaf dhiifama isin gaafachaa, waan achirraa feene immoo viidiyoo keenya jajjabeessaa nu ilaalaa. Viidiyoon nu ilaalamaa hin jiru. Tokkoffaa kunoo social media irra nama balleessaa. Namni beektaa yoo waan ifaajee waan tokko ifaajee yoo tokkonni kun ati ifaajee kun bu'aa siin argamsiifne immoo waan san ifaajuun maaliif barbaachise? Hin barbaachisu, faayidaa hin qabu. Kanarraa waan san ifaajuurra namni waan biraa dalagachuutu isaa caala jechuudha. Waan bu'aa isaa hin qabne ifaajuurra waan bu'aa isaa qabu laallatee dalagachuu caalaan illee. Kanaafuu wanni kun eega isiifillee bu'aa qabaataa hin jirre, eega anaafillee bu'aa hin qabaanne, sababni ani ifaajuuf maalidhaa ka jedhurraa ka'eetti social media irraa baduu danda'ee. Yoo viidiyoo kana sirri laaltanii, viidiyoo kana bakkootaan geettanii, viidiyoon kun namoota baay'een kan laallamu taate, viidiyoo waraabnee lafaa qabnu guutuu isaa step by step jedhee sheekaan roobe step maal jedhee. Siif shayni roobetu ayina ta'u garuu isaan nama qaraa. Gadi isinii dhiifnaa tokko tokkooni. Kanaafuu viidiyoo keenya sirri ilaalaa, viidiyoo sirri daawwadhaa, like, subscribe godhaa, koomentiilee garaagaraa barreessaa. Viidiyoo waraabnee lafaa qabnaa nu jajjabeessaa. Yoo isin nu jajjabeessitanii hamilee nutti hortan, yoo isin hamilee nuuf taatan, yoo viidiyoon keenya kan laallamu taate, nuti waan isinirraa bannuuf hin qabnu. Waa'ee kanarraa mee kasuuta deebinee bal'inaan waliin haasofnu ta'a. Yeroo yoo arganne jechuudha. Amma kama karaa deemu jiru as gortu malee seentu malee manuma karaa yoo Bisaa si hojja'a jee. Manuma karaa yoo ka seenuu hin barbaanne hiitee karaa irra namaan. Maal sila maal si godhe garuu? Ani dhugaa hordoftoota kiyya caqasaa, obboleessa kiyya ani hin jaaladha, hin kabaja, iddoo guddaa qabaa, garuu waan an isa godhe moojii mala amceuma isaa keessa isa as qayyame ta'uun oolu baay'ee natti muufateetiin jedhan. Waan isa godhe moojii odoo viidiyoo gadi hin dhiisin dura natti muufate. Inni natti muufannaan viidiyoo isa waraabee jalaa gadi dhiise. Innaa kana waan ta'eef san suuta fuula keessan duratti walitti haasofnaa yoo rabbi irraa ta'e. Jabaadhaa. Qoy. Fayyaa. Maal si godhe? Fayyaa ta'aa, nagaan jiraadhaa. Kana ka fuulaa fuula deebinee wal falminu ta'a. Amma anillee karaa deemaa waan jiruuf hin jarjaraa, meeshaa wayii ka misaa hojjechuuf bitinaan jedha, ala kana kaayee osseenii osseentu malee osseentu malee osseentu malee. Jaarti na galma misaa meeshaa bitee jechuu eegalte. Eegalanii. Waan akkasiitii fayyaa ta'aa, nagaa jiraata, nagaa jiraata, bakka jirtanitti isin biraa jiraata. Baga si jeessu. Namoota hin fuune illee rabbi itti haa fuudhu. Taganaa heerumtullee rabbi siinuu dabalatee haa heerumsiisu. Nu jiraadhaa isiniin jedha. Qoy bannaati kiyya. Kiyya deemuu eddaaree bannaati shaayii sii danfisa.